بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى tola isaa nutti oolee, arjummaa isaa nutti dhangalaasee, ji'a Ramadaanaatiin nu eegee, soomana kenna soomaa, namni Rabbi isaa laafise zikrii godhaa, ka Rabbi isaa laafise Qur'aana qara'aa, namuutuu ibidda jahannam jalaa bahuu kajeelaa, jannata Rabbi argatuu kajeelaa dabarsaa jira. Rabbiin soomana kenna nurraa haa qeebaluu. Dalagaa nuti hojjanne hunda Rabbi nurraa haa qeebaluu. Khayrii Rabbi nu haa waffaquu. Rabbiin keenya ambiyoota gaafa ergu waa lamaan erga: مبشرين ومنذرين. Ambiyoonni Rabbiitun jannataan gammachiisaa, ibiddarraa nama dinniinaa ergaman. Warra gaarii dalagee isaanitti amane jannata gammachiisaniin, warra didee kafre ammoo ibiddaan sodaachisan. Rabbi ibidda qaba. Eega ambiyoonni Rabbii qabxii gurguddaa, qabxii jajjabaa kanaan ergaman, ji'a Ramadaanaa bulii amma keessa jirru kana keessatti ولله عتقاء akkana jedha Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Rabbiif warra ibiddarraa bilisoomutu jira jedha. Halkan hunda ibiddarraa nama bilisoomsa jedhan. Rabbi ibidda jahannam irraa mata bita bilisa nama godha jechuudha. Ibiddi jahannam ji'a kana keessa ni cufama. Doosiin ulaan ibidda jahannam ni cufama. Garuu gabroonni Rabbi, wanni guddaan namni godhuu qabu soomana wajji Rabbi kadhataa, ibidda jahannam sala san jalaa akkamitti bahaa, waan ibidda jahannam jalaa ittiin bahu godhuun dirqama. Dura dursee soomanni namni soomanu kuni waan ibidda jahannam jalaa nama baasu. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام akkana jedhan: الصيام والقرآن يشفعان لصاحبهما. Qur'aanaa fi soomanni magantaa namaa dhaabbataa jedhan. Soomanni ati guyyaa soomantu afaan beela ooltee garaa qooqa ooltu kuni, yaa Rabbi, sii jecha garaa beela oole, qullaa oole, magantaa siin dhaabbadhe, ibidda jalaa nama kana baasi jedha. Qur'aanni ammoo halkan siin dhaabbataa bule naa jecha, yaa Rabbii kiyya hoo magantaa dhaabbadhuufi jedha. Soomanaa fi Qur'aanni ibidda jalaa waan ittiin bahanirraayi. Magantaan isaa fudhatama qaba. Soomana keenna tartiiba barbaachisu, akkaataa adeemsa barbaachisuun soomanuutu nurraa eegama. Rabbii keenna sodaatuun barbaachisaadha. ثم ننجي الذين اتقوا jedha Rabbi. Warra ibidda jahannam jalaa baafamu, warra ibidda jalaa bahu, warra Rabbi sodaatu, warra Rabbi eeggatu jedha Rabbi. Wanni ibidda jahannam jalaa nama baasu salaata eeggatu, salaata Rabbii tiifatu. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الفجر وقبل غروبها. Abadan ibiddan seenu jedhan namni osoo aduun hin dhihin salaatee fi namni osoo aduun hin ba'in salaatee ibiddan seenu jedhan. Salaanni osoo aduun hin bahin salaatamu salaata fajriiti. Salaanni osoo aduun hin dhihin salaatamu salaata asriiti. Namni salaata kana jabeeyfate abadan ibiddan seenu jedhan. Sadaqaa baay'ifatuudha. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام فاتقوا النار ولو بشق تمر jedhan. Ibidda sodaadha, osoo cabaa timirallee kennattanii jedhan. Aguma qabduun Rabbi sodaadhu jechuudha. Sadaqaan ati har'a sadaqattu ibidda jahannam jalaa si baasti. Wanni jahannam jalaa bilisa nama baasu khayraata akkanaa kana fa'a. Waan Rabbiin nuu dhaame, waan nabiin nuu himan, haga humna kennaatiin. Waan khayrii ta'e hunda haa dalaynu. Ibidda jahannam jalaa Rabbi nu haa baasu. Buliin kun bulii gabroonni ibidda jahannam jalaa baafamu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Halkan hunda Rabbi nama bilisoomsa jedha. Kanaaf ibidda jalaa Rabbi nu haa baasu. Qaama keenna ibiddi hin nyaatini. Nama jannata argatu Rabbi nu haa taasisu. Akkasuma du'aa'ii kadhatuun barbaachisaadha. Nama yeroo sadii Rabbiin jannata kadhate jannanni illee nama kana na seensisi jetteedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nama ibidda jalaa najaa na baasi jedhee yeroo sadi kadhate ibiddi illee nama kana najaa baasi jettee gaafatti jedha. Kanaaf Rabbiin gaafannee araarama isaa kadhannee bulii tana keessa ibidda jahannam jalaa Rabbi nu haa baasu. Rabbii keennarraa haa kadhannu. Barakaa Rabbi nu haa godhu. Soomana keenna Rabbi nurraa haa qeebalu. Allahumma innaa nas'aluka ridaaka wal janna wa na'uudhu bika min sakhatika wan naar. Ibidda jalaa Rabbi nu haa baasu. Salphina guyyaa boruu Rabbi nu haa didu. Barakaa Rabbi nu haa godhu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.